بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Sheekotii teenyaa, olomaa'ii teenyaa, warri bakkattii kana jirtan isin hundinuu, waa hunda duraa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkuma sheeyni keenya Shee Aliyyiin faan jaan sangaayi gizee tanaa qarqaba tokko tahe, wanni yeroo tana nama dawwalullee ni jira. Wal beekuurra walii beekuu wayyaa ja'an. Naa hafeefi isin dubbatan ja'an yoo dubbii nafte malee. Kanaaf ani dhaamsa insha Allah fuuldurattiis walii Rabbi nu haa dhiisu, wal birallee Rabbi nu haa jiraachisu. Wanni niin isiniin je'u dhaamsuma gabaabaa waan daqiiqaa 3 hangana biran dabarree. Isin namni bakka tana taa'u reefu yogguu sheeyni keenya faangaa waa'ee fadiilaa xalabaadhaa himan, nuti darasaadha faa jettanii akka bakkattii kanatti bakka darasaattiis if hin laalle. Mowtul aalimii mowtul aalamii je'an. Aalimni du'uu jechuun aalamni addunyaarraa dhumuu je'amaa je'an. Hayaatul aalimi hayaatul aalamii je'an. Aalamni tokko yogguu jiru aalamni guutuun akka waan jiruun lakkaawamaa je'an. Kanarraa yogguuniifiin dhaamsa kiyya tokko dabarfadhu. Namni na caqasu jirtan kun akka nama tokkootti, akka Yuusuf, akka Zakariyaa, akka Usmaanitti amaanaa akka if hin laalle. Jiruun aalimaa jiruu aalamaa yogguu jennu, ati yogguuniifi nama tokko if laalte. Ani ija namaatti yogguuniifi if hin laalin. Akki je'an, al mu'aalaju laa yu'aalijuu je'an, aw al mariidu laa yu'aalijuu je'an. Namni ifiifuu dhukkubee sireerra ciisu yoom kiniin namaa kannaa? Takkaawoo yoom nama wallaanaa? Yooniifi isinii kun an sheekha biyyaatii, aalima biyyaatii, ijaan narra jiraa yooniifi jettanii if laaluu baattan, Sheyxaanni yogguunii fi aalamni hundinuu aalimaa du'e je'anii rifatan, gaafni inni ilil je'ee gammadu guyyaa aalimni du'e je'an. Narraa du'eemii kun je'ee gammadaa je'an. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Ibraahimiin ummaa je'een, ati ummataa je'een. Namni aalimaa tokko ummatan lakkaawama malee nama tokkotti hin lakkaawamu. Yogguunii fi aalimni tokko dogongora dalage, takkaa badii takka dalage, takkaa mucucaate, zallatul aalim akkana jedhan. Mucucinni aalimni mucucaatu zallatul aalami, aalamni mucucaachuu jedhan. Wanni diin balleeyse maali jennaan, takka munaafiqa yoowaa'uu jaahila, nama ilmiin beeynee nama ilmitti if hirkisee, fi lammeessaan mucuca olomaatii jedhan. Mucuca olomaan mucucaattu. Mee hadiisuma qara'aa ooltan san, ka qaraasisu jirtan san, hatta alhuutu fil maa, hamma qurxummii bishaan keessa jirutti, hamma mixii goda keessa jirutti, aalimaaf araarama kadhattiisan. Maaliif araarama kadhattii isiin? Eessa quba qabdii kadhatti? Wanni isiin kadhattuuf sadarkaa teenya tana aalima malee nam tokkolleen nu quban qabuufi araarama kadhachuu jirti. Ta nyaadhamtu nu nyaadhaa jedhanii gabaasaa nu himu jiranii. Nu warra nyaadhamne hin tuqinaa jedhaniiti nu dhorku jiranii hawaasa nurraa. Israafallee hin godhinaa jedhaniiti hawaasa dabarsu jiranii. Wanni gartee qurxummiin bishaan keessa jirtu araarama kadhatteef nu nyaadhaa, nu nyaadhaa. Beeki akki jette hooyyoon, mee nyaadhaa qoonqoo tana, namni sirraa nyaate waa sii dalagee jette. Nam sirraa nyaate qoonqoo durattii yogguu taaziyaa jedhanii qorii oli guuran takka hin jirtu, namni kun walumarraa harka tolcha gaaye. Taarkisii akka jettee qorii cuqqaalanii yogguu itti gad deebisan, guyyaan isiin duute yoomi jennaan, guyyaa qorii cuqqaallattee galfatte. Hin hafne dhalaa bira guyyaa sanii as duute. Isiniis ulamaa teenya akka nama tokkootti osoo of hin laalle, mixiillee isin quba qaba. Qurxummiillee isin quba qaba. Waan arma duwwaa ulamaan gurguddaan na duubaa haasawan sunis ganda gad deebinee ganda gartee tolchuu. Matnii Bukhaarii irratti aalima jechuun nama ilmii xiqqoon nama guddise qabla kibaariya. Ilmii guddoo nama himuun duratti usuulumaa fi arba'iinumaa fi safiinumaa fi mukhtasarri dhumte dubbiin. Hanga ati kitaaba kaan garagalchitee garagalchite gandi kaaniis du'e kaaniis battala qabateewu. Hanga ati gartee hangaan san fixee san fix kanaas qara'atuma armaan ganda fiillee eeggatan. Kanaaf ani insha Allah ulamaa'ii teenya sheekootii teenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabii keenyaan alayhi salaatu wassalaam innaa sanulqi alayka qawlan thaqiilaa. Ati yogguuniifi namni akkana gartee deemu Aayyu Aashaan gaafatamnaan haala ergaa Rabbii irra alayhi salaatu wassalaam kaana khuluqu rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam al-Qur'aan. Namni nabi baruu barbaaddan Qur'aanuma qara'a jette Aashaan. Wanni Qur'aana keessa jiru guutuun arma keessa jiraa jette isa keessa jiraa jette. Ergaa Rabbii jechuun alayhi salaatu wassalaam al-Qur'aanu alladhii ya'kulu wa yashrab wa yatazawwaj wa yanaam wa yamshi alaa wajhil ard. Qur'aana tokko ka deemu antum kadhalik innamaa yakhsha Allaha min ibaadihil maal jettan ulama'a jechuun kun lafzii Qur'aanaatii bar isin yogguu kana deemtan Qur'aana tokko kana deemu jira malee Yuusufii fi Ahmadii fi Aliyyii miti. Qur'aanaa miilaan akkana deemu jira. Haaya namni Qur'aanni deemu jiru yogguu Yuusuf ijeef lakkaawe mee eessuma jirtaa? Kanaaf sadarkaan teessan gudda. Ulamaan warasatul anbiyaa wa innamaa wurrisuu wa innamaa wurrisuu al-ilm. Oo wa innamaa warra wanni isaan dhaalchisan yoo dhaalan ilmiidhaa jedhan. Kanaafuu insha Allah fuuldurattis wajjiini jirra. Namni hundinuu bakkattii kanarraa ganda gaffaa, biyya teenya baadiyyaa gadii hunda gad deebinee bakka fuulii fi daabboo itti hafarsinu tanarraa bakka mixaaxisii fi shuumoon jirtu bakkattii shuuroo sanii gad deebinee wal nyaachuu dhiifnee namni gosummaan deemuun haa fokkottu yaa akhii namuma waa beeku irraa fokkottu. Dhukkubni keenya ka amma nu qabate kami yoo gurra kanaan dhageesse? Dhukkuba gosummaa, dhukkuba khabiirummaa, dhukkuba hizdii, dabba ilaykum daa'ul umam ja'an. Dabba ilaykum daa'ul umam laa aquulu hiya tuhliqu sha'r walaakin tuhliqu ad-diin hiya al-hizdu wal bughadaa kama akhrajahu at-Tirmidhi wa ghayrahu wa sahahu Sheikhuna al-Albani rahimahullah. Dhukkubni tokko tirachaa tirachaa isin bira dhufee je maali jennaan wal jibbaadhaa fi hizdii je. Wal jibbaadhaa fi hizdii. Tokko ganda keessa ta'a yoo afaan isaa wa xiqqo gartee mi'aawe. Kana yoo namni irra dhage as booda eenyuu tiyya caqasa jee kanuma qabee dhorka ganda irraa gana. Qarqara maayikii kana hin baasinaa dhorka. Kana dhukkubni keenya hin qabnu mire hin qabnu kaa kana wayi qabnaa kana ibi Rabbi isinitti hin fidin, Rabbi isinitti hin fidin. Kanaafuu gosummaa biyya gosummaan deemtu gandummaan deemu nama hizdii jibbansa waan akkasii kana eeggannee dhukkuba zamanaawii nu seenee gartee jiru waan gartee firaqaa fi waan adda adda ulamaa'iin teenya sheeyni keenya Sheekh Sa'idiif nama hedduu irraa kakaasee jira san irra gartee deebi'uu hin barbaadu gizeen tunilleen gizee wa xiqqoo waa ja'an natti fakkaata wal jala Rabbi nu haa yaasu wal jala Rabbi nu haa yaasu khayrii hunda walin Rabbi nu haa qabu salaata maraataa ja'anii jiranii dhaabbatuma hidhatee dhaabbata hiikkate akka janaazaat walitti dirgim jee hidhateeti ta zamanaa je keessaahuu ta baranaa je salaata maraataa ja'aniin hanganaan irraa galee nuu jajjabaadhaa jajjabaadhaa isiniin jenna wabillahi tawfiq assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.